Waa'ee dongoraa nan gorsitu siifin maal argee. Waa'een dongoraa hojiitiya. Akkaan fedhan naa dongor. Fedhu akka dongoreetiin fedhu akka dongoree fedhu akka dongor. Akkaan fedhan naa dongor. Waa'ee dongoraa sin galchu. Ati wanni si galchu dongoree midhaan mana si fidee nyaata naa kannu. Ayyaa midhaan bora kan nyaala beetiin si bira dhufee ebbalees. Midhaan dhabeetiin dhufee. Midhaan dhabeetiin si bira dhufee. Midhaan warra keenyatti akkatti nyaatu jiran. Midhaan dhabde eenyu siin jee. Duboo maal haasoo jirtati. Anaatu warra keessan dhaqee naa kannaa jee bilaasii sufurate. Bar warra keessan. Gabbara jaanii dibichan irraa fudhanii maallaqa meeqan irraa fudhanii siin bitee unu yaamtii bar. Gabbara jaanii waa meeqan irraa fudhanii akkasitti si fuudhee gidee mana si fide yooniin an xuraawe yoona an miicine yooniin an biire yoona nyaatifne maaloon naa gootan maaliif hin si fuudhe. Dachiin laa waa'uma abbaan irra facaasee irraa murattee itti oromoo akkasii ati dongoruun beektu soogdati siin godhu. Kana maal tolfi? Soogdatti si wareetiin jira baleessi afaan keessatti soogdatti qabna na dhagee baleessi. Yoo sirriitti dongorteen nyaata bareedaa si godha. Yoo ati sirriitti dongortee hojii tantee bareechuu baatte ganaawu nyaata bareedaa ganaawu. Dongoraan. Ganaawu nyaata bareedaa ganaawu nyaattu. Moo akkana moo likki dongoruu yoo soogdatan dongoraan keessa zanyaan qabu. Dongoraan keessa zanyaan qabu. Yaa Rabbi. Hadi dongoraan keessa zanyaan qabu zanyaan magaala jiraami. Abbare zanyaan magaalaa jira. Zanyaan magaalaa dhagaama dhiyoo dheengata cabee niin bitisan. Zanyaan magaalaa jira qoreetiin fideetti haa akkas dongoraa bar wanni fayyaduuf. Ati waa dongoraan beektu guseen sin yuutan haafila. Sirra laalummaan waa'ee dongoraan beektu. Akkamni beektaa zanyaan faayidaan inni qabu. Dongora gizee keessee dachiin gaddiru qabu humnaan gaddiruufi malee faayidaa biraan qabu. Ammoo dongoraan hin qabu humnaan qaban. Zanyaan maleettis gaddireetiin waa hunda facaasa. Ati amma waa dongoraan beektu hundi. Beeku baad maal bisitti haasa waan beeku nama. Duboo dongoraan zanyaan qabu jette zanyaan. Qabu dongoraan ke zanyaan qabu sanu ay yaa ba hojii tante tolti gabaab dumattu. Hujuma tante tolfadhu hojii tante tolfannaan qoonqoon bareeddu bakka bareeddu sii dhufa. Hojii tante tolchu baannaan qoonqoon arraa miti guyyaaran ta'inuu nyaattu qoonqoo bareeddu. Na dhagee balasa qoonqoo dhabee mana kan nyaan dhufne laasiif muu. Naa qoonqoo dhabee. Laal aaqila cinadhaan gowwaa cinaachadhaan. Siigalti laa gaafa dongoraan kee tolchitee qotu bartee naaf ta'ee Duboo karan deemtaa dimmaa baa hadiya. Hadiyyaan baan. Wayyaa Rabbii. Intal hadi. Hayya. Haa qotummaan dongorees garsiisa. Uff. Siin baa namichi yoo. Laa waan jaamaa tanarra ayii. Akaafaas niin beeka dongoraa siin garsiisa. Kottu waliin dongorraa. Siin garsiisa. Hoo. Diam siin garsiisa. Wallee nama narra dongoruu beeku bira